jeetiin si yaame. Eenyutu deeme? Uu mucaa keenya tokko reefu dhiyoo tana ija kana osoo deemuu nama bira jiru raqama irraa fuudhee biyyatti kannee biraa deeme. Biyyatti kannee. Kaas haa du'eera. In kaasa dhufutti in dhufa jee bar. Hayyee jalaa kaas. Hello. Hello. Waalaikum salaam Ol qabi warahmatullahi sagalee. wabarakatuh. Maa sagalee ol qabin maal ta'u kunoo dhageessu. Haa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkami nagaa fayyaa? Fayyaa nagaa jirtu? Jira wallaahi sitti kabbatte. Numaa jira wallaahi. Alhamdulillah. Hayyee maal jirtu? Dhufuttiin jira altii kam jettan? Hayyee koo turee koo tu jee bar turteen si yaame bar siit dide malee. Abbaan mana keetii oli jira? Ni jira ni jira. Dhufee asi fuudhu ni jira. Isa jirta dhuftee mana bira dhuftee? Dhufe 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 amma dhufeetiin jira bakka dukkaana guddaa san. Hayyee. Wanta booda wanta wanta booda dukkaana guddaa biraan jira. Yalla hayyee dhufee asi fuudhuuti achi waraabbadichi bira kutini yalla. Ayyee ayyee. Yalla hayyee. Dhufuuta. Eenyutu? Mucaan nama ganda kiyyaatii nama ganda kiyyaati maal taate isaati? Nama ganda kiyyaati. Ee. Namni ganda keetii yaani kan takkaan argina moo namaan alatti? Dangarri haaree amma dhufe. Haaree. Eega amma dhiyoo kana bara nu baasarra wal garreeti osoon deemu karaa sartee raqama kanneefi bara. Osoon deemuutti raqama kanneefi. Eega. Duuba takkaatu natti finna kaa hojjuma hojjuma yaani asoo jiran jechuudha. Eenyuma kanaa bara. Eenyuma kana. Duuba waan dhufina gamma dura. Inni immoo eenyuma kanaan jee bara. Ammumaa bara. Eega duma. Amma duba si fidaa moo? Amma deemi fide karaa kan hoola jawwaala fudhadhu deemi. Hayya. Yallaa deemi fide. Fidiiti gaayyee gaa waa hundaa'u nama gaddaati gisee dhufaa jijjiirati yoo fedhe hojjeta yallaa deemi. Waan gaarii ta'e. Yalla. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya baga nagaan nu eeggan isinirraa bannee jirra. Akkasii arraan kun okullee nama biyya tiyyaatiin yaa'anii inni nu godhee akka immoo na godhu jirtu ni gartanii anillee fideetiin gartee akka garaan nama isaa na gubate kana daran isa haa gubatu fiduu kutee nama biyya tiyyaa naa hojjaa waan ta'eef. Egaa ijoollee gandaati maal ijoollee gandaa biyyatiin fidaa. Akkana yoo taate malee hin barbaachisu jireenyi. Inni nu kana godhe ni gartanii wanni inni isa kana godhe istaayila isaati wallaahi daasii. Qoricha inni waan inni haa godhu dalaguuf hin ta'a. Qixa garaan na ogeessa ogeessuuf hin ta'a. Waan akkasiiti. Inni nu manii fide jee kutee haa fiduu nama biyya biyyaati alhamdulillah rabbil alamin baga rabbi nama biyya biyyaati wal gorsiise eenyu eenyu Maali? eenyu Maal haa dhageessu? dhagootti jiru bara Seensee. mashquula waan biraa biraatiin godhu jira jettu isiniin jaarri godha jee maa jejjettanii dhuftanii kottaa tattaa Akkami nagaa? akkami nagaami Fayyaadha? fayyaa Akkami? akkam Nagaa? nagaami Fayyaadha? fayyaa kottu Nagaa? taa'e kottu Nama jirtan gaa? nama jirra wallahi Taa'e, taa'e taa'e kottu Asumaan ta'a. Taa'e. maaliif akka baddoo Awai nu hin jiraami. baddee jirta malee ayyo Dhugaa kottaa dhugaa taa'e ni taa'e jira. taa'e Asumaan ta'a. taa'e taa'e Ottu atis Kuttee taa'e. teessu ol kute ol kute. Lakki asumaan ta'a. Asumaan ta'a. Keessummatiin kaamanni mana keenya Nama mana nuti keenya. nama duraa gabbaan ol kuttee teessuun afaan akkam afaan akkam haasofta. Ottu. Namni nama duraa gabbeeti Lakki dhiisi. taa'ee namaan jaabata. Lakki dhiisi. Gabbii maa egaa amma yaaboo nama gandaa Taa'e, dibanni yaadeenis kottu Taa'e taa'ee. asumaan taa'e. Taa'e taa'e. Ayyee akkami yoo? Nagaami Haa. yaaboo ni badde gaa. Wallaahi ka haaluma yeroo naaf hin mijaa'in sanumaaf hin bade. Akkami ati? Mirqaana qabna wallaahi kun abbaa mana kiyyaati kana wal baradhaadhaati. Haa yoo. Wal baradhaati. Eenyu eenyu ati maqaan kee? Anuma maqaan kiyya Killee naan jaan. Haa. Killee naan jaan. Ay bareedduudha maa rakkoon qabu wal barnoota gaarii. Egaa yoonii fi gartee horri keenya horri kiyya naa baasii barbaadde siifi nama rakkoon qabu. Haa. Dhageen dhageenya mudura takka Ani maqaa kee hin dhageenye. hin dhageenye. Dhugaan dhageenye. Isuma qofaan bar dhiyoo tanaan karatti wal arginee isuma qofaan wal bare malee ani maqaa kee hin dhageenye bakka abbaan mana kiyyaatiif akkana jetteetuma isiin haasawa gartee odumaan naaf himte malee maqaa kee hin dhageenye dura. Sirriidha maqaan kiyya Mahammad naan jaan ka warra keenya naa baase. Maammadi. Haa ta'u maqaan kee Ani maqaan kiyya maquma sobaa hin Ani Isaan gurgurtaa. An maqaan kiyya Jamaali. Jamaal. Hayyee Jamaal siin jaan. Jamaal laan jaane. Bareedaadha kaayetti. Eessaa baatee warra? Isii tanaatu ganda keenya jettu. Yaani walitti isin. Laal Ijoollee manni gandaa ollaa keenyaa fi manni waliin maqaa manni isaa keenyaa fi manni isaanii bara. akkana wal bira. Gaafa ijoollummaa siirraa ilaa guddina siitti wal beekne naaf isiin. Akkasitti wal beekne wajjin guddanne bakka bakka gandatti gandi kara wal bira. Yaani isin ijoolluma ganda tokko jechuudha. Sanii Maal olla ganda kam ollaadhaan si jiru jira. Ollaadha dhugaadha hayyee karaa gabaabaa amma isin wajjumaan gurguddattanii mi'uu jechuudha. Akkanatti narraa gabaabsitanii duuba. Akkana. Takkanaati duuba otoo akkami duuba saddaa kiyyatti naga qabdi. Aboo wallaahi akkasitti nagaya wallaahi baga wal barree wee. Egaa atis baga wal barra kaayiti duuba maal fakkaati duuba jiru. Karatti wal agarreetu manaaf isinis Nasiibumaa waliin nu fidee bara. Nasiibumaa lakkoofsa waliin naa nu fidee. kennitee osuma karaa deemu jirtu na yaamte beekta. Si beektu waan si beektuuf si yaamte. Nama biyya fi tokko hoggaa argan. Anammoo mataa kiyyarraa foo anarraa kaasi yoo nama biyya xiyyaa tokko arge yaameetu waan dubbisa. Akkasitti Dhugaadha yoo nammoo egaa awwal marraa duraa waan biyyatti wal beeknuuf amma egaa as keessatti wal garree yoo makiinaan sun deemaa jiraattee dhaabeetiin irraa bu'ee san dubbisaan akka mataa kiyyatti. Akkasitti karatti wal garree naaf isinis lakkoofsa naa kennitee akkasitti mana kiyyanii dhuftaa naan jettee kunoo har'aan tana hoggaan bilbilu ganama hoottuuti halaas mana kiyya hoottuu naan jette beekta. Ganamaan bilbilee bar dura. Sirri Akkasittiin kunoo ammaan tanaan dhufe. Bareeda tolchiteeti rakkoon qabu. Akkasuma gaa dhugaadha baga dhuftee akkasuma gaa manni gartee keenya gaa mana keeti rakkoon qabu dhugaadha isin waan gartee jechuudha ijoollee ollaa taataniif akkasuma nama gartee haadha abbaa yookaan obboleeyyan hunda walii beeku akkasi bareedaadha. An akka mataa kiyyatti dhugaadha kan na dhibe sanii miti. Ati amma dhiyeenya kana dhufte moo yaani as keessa turtee jirti? Ayi ture ani tureetiin jira. Anuu ammoo dhabte malee bar turee jira. Inni na dura biyyaa deemee bar ture. Bar wal ijaafanneetiti. Amma turte turte deema. Bareeda rakkoon qabu. Takkanaati gaa itti meegaa namo kai waan namni silaa waan namni namaa fidullee gaa namni afaan goggogaa kana nama ta'eef waggaa namni nama bira dhufeeti. Adi Ayi. waan jette. Wayii ammaan tana jaayisa godhee jira bar jaayisa ta'uu jirti. Akkasii. Akkasii gaamaa kirisin keessumatti gaa taa'e gaa haasa biraa manni mana. Maal keessummata wanni keessummata jira gaa duraanuu isin wal beektani yoo gartee qaanfatee anallee yoo gartee keessummate si wajjin gaa haasa'uu danda'a. Kanarraa gaa Silleen qaanfadde. Dhugaadha ilmi namaa tokko yoo fi gartee jechuudha har'a gaan argee inni kun dhiiroo namaa akkamii jee haasa'uu sodaatellee si wajjin illee ni haasa'u. Namni kun xiqquma gartee nama bira duddufuun yookaan har'uma walitti dhufnee naaf hinninis kanarraa gaa amala kiyyallee jechuudha har'a osoo hin ta'in yoo nuti xiqqisoo wal bira nu bira ture baruullee ni danda'a. Egaa namni har'umaan dhufeetuma kana kan nama kana gad naqatee akkasitti illee yoo haasa'uu sodaate olii ni haasa'u jeetiin abdii qaban akka mataa kiyyatti yoo san taate si wajjinis waa'ee gaa waa hedduu haasa'uu danda'a gartee waan gaa namni kun gaa namni biyyaa kun waa hedduudha gartee jechuudha dhugaadha walii dheebota akkasuma waa'ee biyyaatis wal gaggaafata akkasuma gaa ni jiraame. Akkasii gaamaa kirisin keessumatti gaa taa'e gaa haasa biraa manni mana. Maal keessummata wanni keessummata jira gaa duraanuu isin wal beektani yoo gartee qaanfatee anallee yoo gartee keessummate si wajjin gaa haasa'uu danda'a. Kanarraa gaa Silleen qaanfadde. Dhugaadha ilmi namaa tokko yoo fi gartee jechuudha har'a gaan argee inni kun dhiiroo namaa akkamii jee haasa'uu sodaatellee si wajjin illee ni haasa'u. Namni kun xiqquma gartee nama bira duddufuun yookaan har'uma walitti dhufnee naaf hinninis kanarraa gaa amala kiyyallee jechuudha har'a osoo hin ta'in yoo nuti xiqqisoo wal bira nu bira ture baruullee ni danda'a. Egaa namni har'umaan dhufeetuma kana kan nama kana gad naqatee akkasitti illee yoo haasa'uu sodaate olii ni haasa'u jeetiin abdii qaban akka mataa kiyyatti yoo san taate si wajjinis waa'ee gaa waa hedduu haasa'uu danda'a gartee waan gaa namni kun gaa namni biyyaa kun waa hedduudha gartee jechuudha dhugaadha walii dheebota akkasuma waa'ee biyyaatis wal gaggaafata akkasuma gaa ni jiraame. Hayyee Faaximaa teessin ta'ee heerumtellee kuma qabdu. Maal dhagge malee bar deeme ati gaafa san biyya jirte. Biyyaan jira. Haa akkas taanaan lakki dogoggora malee anaas dura anaas dura biyyaa ba'e barta. Bargaama amma keessanillee barnoota fixee jira. Wallaahi. Wallaahi. Bara kara keenya dhugaa seenee ijoollee giseen gaafadde kara jejjaanii akkasitti fixe yeenii rabbi haa tolchuuf eeyyee gamaa goonee deebine. Wallaahi gaabiitti ni jijjiiramte ta'e ati beektu sanii miti namni xaxawware. Hayyee. Wallaahi akka ajaa'ibaa kanatti wallaahi nama gammachiiftu hin Namni jettu. hundinuu xaxawware ammaan tana akka duraa isa keessa hin jiru haalli jireenyaa hundinuu tolee jira. Tolee jira tolee jira wallaahi. Hayyee. Akkanaa tana baga rabbi ol nu garsiise. Ee baga rabbi nu garsiise aboo maaliif yaa duuba ee biyya toltee jirtu tana keessa maaliif deemta ree? Yaa'u galanni galanni kan rabbiiti fi baga rabbi ol nu garsiise. Ee, Ani baga- sumaafin deebadhee bara akka badaan sii deebadhee. Wallaahi anis waan gaafadhaa. Sumaan gaggaafadha gisee hundi suma gaggaafadhaa. Sodda haasa gaa. Barbaadeetiin. Haasaa haasaa walaa rakkoon qabu tasaniiti. Amma bara ani isinumaaf hin dhiisee. Yaaboo baga rabbi ol nu Laa ani amma garsiise. tana isinumaaf hin dhiisee isinummaan Baga rabbi ol nu haasaa. garsiise si jira. Ee wallaahi galanni kan rabbiiti. Baga ol garree gaa anis ganaa illee ni dhufa. Ganaa ni dhufta maal ganaa asii hundi deemtu asuma teessaa. Egaa amma ati waan amma dhuftee ganaa bakka teessu hin jirtu nama gandaa bira dhiiftee nama hambaa bira hin taa'ini asuma nu bira teessaa. Ajii akkas Akkam jetta taanaan mallee? umaatii miti. Laa rakkoon qabu tasanii yaani taa'us isan isaatu beeka. Anis Sun filannoo isaati. Hojii takka hojii takkaas ni qaba beekta. Hojii bakka bultiiti. Kanaafuu taa'ulleen takka takka yoo dhufe malee naaf itti taatu barta. Laalaa dhufta teessaa maal Maal hoggaa du'aama kee fitatte yaani deemu sitti dhiisanii? Daama kee gisee fitatte dhuftee Guyyumaan dhufeen guyyumaan dhufeen yaada ta'e baa'oo. Laalaa du'aa didaa rakkoo qabu tu taa'e. Manni hojii mana keetti tamaa. Ayyee ayyee ni dhufa. Akkas waan takka rakkoo waan takka yaadini. Ayyee. Ganaas nama hedduu ganaa wal si barsiise lafa beektaa firaa'uun bebbeektaa naaf si godhe laakiin maleedha. Amma xiqqoo xiqqoo lafaa bare kaayetiti. Waan jettu dhaatumaa waa hunda bartaa. Amma bar dalagaa dalagaa bareedduu keessan jira. Maashaallah baga rabbi siire dalagaa Dalagaan bareedduu. dalagaa akkam yaani? Dalagaa bareedduu wanni manaafimaatti dalagaa bar. Hayyee. Manaafimaatti dalagaa. Damoosni illee damoosu guddaa. Maashaallah baga rabbi siire yaa bokk maala keetitti rabbi siire akkam. Maala keetitti baga rabbi Inumaa siire. xiqqumaan dalaga malee dalagaa hun dalaguu bar xiqqumaan dalaga. Lakki baga rabbi siire maashaallah. Barqaalaa. Du'aa godhatteessa. Matoora hundinaa kannanii moo. Waay. Waay. Maashaallah. Makiinaa usii kan nutaan kaboodarra. Makiinaa naa kan nu taani. Makiinaa yoo naa kannis yoo naa kannu baatanis gaafatan carraa rabbiiti. Ni Makiinaa kannan ni kannan. makiinaa isa naa kannanii miti. Isaan daruurii gaa yaani Nama waan akka motora gandaatiin maalii oolta? dhabee nama Sumaaf jenne malee matooruma namaa kannan malee. nama gandaatiin dhabee baguma rabbiin gartee nama gandaa kana na bira fidee yoo yaaboo. Yaa baga rabbi Nama waliin. gandaan akkaan dhabee takkuma ijoollee ganda kan himattu dhabee siin jedhu. Waay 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 waay. Ijoolleen gandaa akkamitti dhabamti? Yaani yoo namni barbaade yaani namni yoo Ay. namni yoo wal barbaade wal Jiru barbaade. wanti kan nyaatu. Dhugaadha. Garuu immoo Jiru kan haala amma haala amma yeroo ammaa keessa jirru keessatti ilmi namaa tokko tokkoffaa gaafa biyyarraa bahu tokkoffaa namni maqaa biyyatti baafate salliseeti FB ta'ee waan ofii ta'ee ta'e maqaa biraatiin moggaafata. Yoo immoo maqaa gartee dhugaa kaawwaniif gartee obboleeyyan kee akkasuma saahibban kee itti si beekan saniin gartee maqaa kee moggaafatte namni wal barbaaduun jechuudha amma namni Hin harkatu. Wal hin harkatan. wal harkatuun basiidha yoo Akkasii baga rabbi akka si yeroo fidee ammaatti ganaa bal'isaa Haala hojii teenya waan maqaa takka jijjiirama. yaadini. Ayyee ayyee. Akkasii waan takka waan takka keessummaa alettee keessummattee mataa gadi qabatee. Ati immoo maal afaan hin dubbatin gaa? Wayi waan inni jechuu jiru egaa anis dubbiin tiyya dubbiin abbaa horiidhaan dhageenye. Hayyee haase Egaa. haase. Bara immoo wanni nan jee namni tokko yoonii fi gartee jechuudha ammaan tana ol baatee maqaa isaatti barreesse yeroo gabaabaa keessa wal argata siin jee. Maqaatu maqaa jijjii fakkeenyaaf Egaa. maqaa kiyyarraa jijjiireetiin Maqaa biraa Maqaa maqaa biraa. eessa namni wal argata yoo gaafa. wal harkuun hin danda'amu. Kanaan jee nama Dhugaa ta'e. wanni kun wayi waan biraa waan sirra kaaye yookaan sirra kaaye sirras kaaye wayin qaba. Hin jiru hin jiru. Kana nama hundaa qaba jechuuf hin jee beekatu. Dhugaa ta'e. Siigalee. Ammoo anamma isii tan harkuudhaaf garteemi akkuma waan ijoollee ganda keenyaa guutuu harkeeti dheebuu bee bara. Egaa beekamaadha. Dheebuu beetiin jira ammaan kana. Ani egaan isii harkee galata rabbiiti. Egaa akkasitti. Galata rabbiiti. Akkasitti baga rabbii wal nu garsiise. Inshallah egaa tanumaafuu rabbiin gaa waan gartee ilmaan biyyaa barbaadee rabbii walitti isin fide akkasitti takkanaatiin jaanillee gama kiyyaanii inshallah ameen tana gartee waan hundaafuu kaawulii ati isa jirta wajjin jirra. Homaa rakkoon qabu ni haasa'ina. Egaa.